cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Rabbi nu haa baasu jalaa khaaliqni. Osoo dhibee koronaatilleen ka du'u mu'minni. Jedhan nabiina lama shahiidummaa argata barinni. Rabbi nu haa baasu jalaa khaaliqni. Osoo dhibee koronaatilleen ka du'u mu'minni. Jedhan nabiina lama shahiidummaa argata barinni. Yaa gabroota rabbi rabbi dhiiftanii koronaa sodaatu kana dhiisa. Masjidarraa dheessu waa takka nurraan hambisu. Dawaan koronaa gama rabbii deebi'anii tawbaa guddisu. Yaa gabroota rabbi rabbi dhiiftanii koronaa sodaatu kana dhiisa. Masjidarraa dheessu waa takka nurraan hambisu. Dawaan koronaa gama rabbii deebi'anii tawbaa guddisu. Harka saamunaan dhiqatuun qofti homaan fayyadu. Islaamni duruu guyyatti yeroo 5 salaata fuudhiqata. Gama rabbii harka ofii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Harka saamunaan dhiqatuun qofti homaan fayyadu. Islaamni duruu guyyatti yeroo 5 salaata fuudhiqata. Gama rabbii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Gama rabbii harka ofii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Masjidni cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Rabbii kiyya huusi kadhanne mootii ashirraa. Harka teenna tamaasitaa gama kee ol qabne warwaatu jirra. Hin dandeettaa gabroota kee baasii dhibee kanarra. Rabbii kiyya hoosi kadhanne mootii arshirraa. Harka teenna tamaasitaa gama kee ol qabne warwaatu jirra. Hin dandeettaa gabroota keetii si dhibee kanarra. Hin dandeettaa gabroota keetii si dhibee kanarra. Ati homaan dadhabdu nurraa deebisi yaa rabbal aalamiini. Rabbii dukkana garaa qurxummii keessaa baase nabi Yuususiini. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiini. Ati homaan dadhabdu nurraa deebisi yaa rabbal aalamiini. Rabbii dukkana garaa qurxummii keessaa baase nabi Yuunusiini. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiini. Masjidni cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Masjidni cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Masjidni cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Masjidni lee cufatee sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Zulmiin hammaanan khaaliqni vaayirasii nu fide. Bakka maraa caalamni amrii rabbii kadide. Masjida gaafa cuftan maaltu beeka yoo rabbii waan kana caalu fide. Zulmiin hammaanan khaaliqni vaayirasii nu fide. Bakka maraa caalamni amrii rabbii kadide. Masjida gaafa cuftan maaltu beeka yoo rabbii waan kana caalu fide. اليوم هذا الفيروس في مكة. Jabeenni keeti rabbii jabummaan namaa waa takka buusuu hin dandeessu. اليوم العمرة منعت. Ajabaa ka koronaan tokkochi addunyaa shibbireessu. هل هذا عقاب من الله؟ Qiyaamaa maaltu malaa gaafa rabbiin takkuu takka duuba علينا أن geessu. نفكر جيدا. Jabeenni keeti rabbii jabummaan namaa waa takka buusuu hin dandeessu. عالية. Ajabaa ka koronaan tokkochi addunyaa shibbireessu. عالية. Qiyaamaa maaltu malaa gaafa rabbiin takkuu takka duuba وأحكام geessu. الله لاغية. Ajaba dubbiin baranaa addunyaa horiin itti buute gamaa gamanaa. والبطل Badii wasanaa baana rabbiin itti gadhiise koronaa. في بلادنا Ajaba الزواج dubbiin baranaa addunyaa horiin itti buute gamaa والنساء gamanaa. قوامون على Badii الرجال. wasanaa baanan وأرض الله badii محتلة. wasanaa baanan rabbiin itti والفقراء تحت gadhiise المطر بلا koronaa. مظلة. Duuti hin ooltu obboleessoo nafsee tana eessa نحن في fiddaa? زمان Jecha rabbii dhagahii walau kuntum fi buruujin كل mushayyada. خير Dhibee koronaatiif masjiida dheessitanii gaafa guyyaan gahe lubbuu tana du'a jola isuma geessitanii. ثم نسرف في الماء. Dhibee koronaatiif masjiida نتصدق على dheessitanii الفقراء. gaafa guyyaan gahe lubbuu tana du'a jala isuma نقوم geessitanii. الليل ونقطع Masjidni الأرحام. lee cufatee sababa نصوم vaayirasii ونصبر koronaa. على الجوع. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu ألا إن rabbiiti yaa سلعة الله jaranaa. غالية. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa لا kataba Allahu يستطيع lana. الذهاب إلى الحج. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Kun لكن dallansuu يستطيع أن rabbiiti يسافر yaa في الهواء. jaranaa. Mee jedhaa kun lan البعض لا yusiibanaa يستطيع illaa أن maa kataba Allahu يصنع lana. أضحية Rabbi nu بحجة haa أن baasu تكلفة jalaa الأضحية غالية. khaaliqni. لكن Osoo dhibee بإمكانه أن يشتري koronaatiin جوال ka حديث. du'u mu'minni ألا إن سلعة jedhan الله nabiin alamaa ألا إن shahiidummaa سلعة argata الله غالية. barinni. الواحد منا Rabbiin لا haa يستطيع أن baasu يقرأ jalaa 10 آيات من khaaliqni. القرآن في اليوم. Osoo dhibee koronaatiin لكن ka يستطيع du'u أن يقرأ mu'minni 100 محادثة في jedhan اليوم. nabiin alamaa ألا إن shahiidummaa سلعة argata الله barinni. غالية. Yaa gabroota rabbii rabbiin iftanii koronaa sodaatu kana dhiisa. Masjida irraa dheessu waa takka nurraan hambisu. Dawaan koronaa gama rabbii deebi'anii tawbaa guddisu. Yaa gabroota rabbii rabbiin iftanii koronaa sodaatu kana dhiisa. Masjida irraa dheessu waa takka nurraan hambisu. Dawaan koronaa gama rabbii deebi'anii tawbaa guddisu. Harka saamunaan dhiqatuun qofti homaan fayyadu. Islaamni duruu guyyatti yeroo shan salaata fuudhikata. Gama rabbii harka ofii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Harka saamunaan dhiqatuun qofti homaan fayyadu. Islaamni duruu guyyatti yeroo shan salaata fuudhikata. Gama rabbii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Gama rabbii harka ofii ol qabuudha malee mootii abbaa rahmata. Masjidni lee cufatee sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiiti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Rabbii kiyya hoosi kadhanne mootii ashirraa. Harka teenna tamaasitaa gama kee ol qabne warwaatu jirra. Hin dandeettaa gabroota kee baasii dhibee kanarra. Rabbii kiyya hoosii kadhanne mootii arshirraa. Harkatee na tamaasitaa gama kee ol qabne warwaatu jirra. Hin dandeettaa gabroota keetii si dhibee kanarra. Hin dandeettaa gabroota keetii si dhibee kanarra. Ati homaan dadhabdu nurraa deebisi yaa rabbal aalamiini. Rabbii dukkana garaa qurxummii keessaa baase nabi Yuusufiini. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Ati homaan dadhabdu nurraa deebisi yaa rabbal aalamiini. Rabbii dukkana garaa qurxummii keessaa baase nabi Yuunusiini. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Masjidni illee cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiitti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lana. Masjidni illee cufate sababa vaayirasii koronaa. Jamaalee dhiisanii sababa vaayirasii koronaa. Kun dallansuu rabbiitti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lana. Kun dallansuu rabbiitti yaa jaranaa. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lana. Mee jedhaa kun lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lana. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.